السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا رسول الله. الله الحمد لله صلى الله عليه وسلم يا رسول الله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أعزنا الله بالإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ummata kabajamaa, gabroota Rabbii kan dubartootaatii fi kan dhiiraa, mee kottaa duuba gaa yaada waa hundaanuu gara hundaanuu jechoota gara hojii irratti jijjiiruudhaan tumsa Rabbiif jecha daandii sirrii irratti taniin isiniif taasisu irratti tumsa naaf taasisaa jirtan akka malee maqaa Rabbii keessan kabajamaatiin, akkasumatti maqaa Rasuula keessan kabajamaatiin, akkasumatti maqaa keessan kabajamaadhaan, dargaggoo fi shamarran keenya babbareedoo, hawwaniif manguddoon keenya babbareedoon, akka malee galatoomaa jechuu kiyya. Meegaa ni haasoyna. Ni haasoyna. Yeroo haasoynu afaan Amaariffaatiin obboleeyyan qabna. Afaan Oromootiin immoo of qabna. Nuti afaan beekuudha qabna. Afaan kamuu beekuudha qabna. Muuxannoodha waan ta'eef. Afaan wanni beeynuuf afaan riskii guddoodha. Qaroomina guddaadha. Eenyumaanuu walii galuuf. Keessattuu afaan Arabaatii fi afaan Ingiliffaa afaan keenya irratti dabalatee, biyya teenya keessattis afaan Amaaraa dabalatee akka malee irratti xiyyeeffannee gara filmii garaagaraa laaluudhaan, dishinaroota dubbisuudhaan, laal miidiyaan fayyadamuu beekuu, yuutuuba laaluudhaan afaanota garaagaraa, dishinaroota garaagaraatu isinii jira. Abbaan beekumsa barbaade miidiyaa irra guutuudha. Abbaan wallaalummaa barbaade miidiyaa irra guutuudha. Rabbiin lamaanuu wal bira nuu kaa'e, ibiddaa fi bishaan, azaabaa fi jannata, beekumsaa fi wallaalummaa. Lamaan irraa tan barbaadde itti fayyadamta, anis taniin barbaadeen itti fayyadama jechuu kiyya. Easy way. Karaa gabaabaa. Jalqaba duraagaa kana jechuun duratti, hiriyoottan kiyya kabajamaa babbareedduu, akka seera aadaa teenyatti dhaddacha keenya irraa nagaya dhaamuu jalqabna. Nagaya faatiyaadhaan jalqabne. Rabbii keenya irraa. Haasawa faatiyaadhaan hin jalqabamin. Tokkolleen haasawa jettee hin dhaggeeffatin. Maddi isaa ibiliisa waan ta'eef. Waliif naman galchu, wal nama ficcisiisa. Rabbiin keenyaa yeroo Qura'aana buusu faatihaadhaan jalqabe waan ta'eef. Osoon salaatin, osoo wudu'a hin guuttatin ilma namatti hin haasawin. Haasawni kee maddi isaa shayxaana waan ta'eef waliif naman galchu yookaan hin mi'aawu, waliin biyya fixa, lola kaasa, ummata dhabamsiisa, barakaan qabu, akkanaa fi akkasiin qabu, bakka tanaa bakka saniin qabu jechuu kiyya. Kanaaf bismillaahi irrahmaani irrahiim faatiyaa guutuullee yoo qara'uu baate. Isinillee yeroo interview gootan, yeroo namatti haasoytan, bismillaahi rahmaan rahiim, assalaamu alaikum jettanii haasawa keessan jalqabu eegaltan. Yeroo dubartittillee, qaadhimaallee dubbifattan, haadha manaa keessanillee dubbifattan, hiriyaa keessanillee dubbifattan, akka muslimaa tokkotti yeroo nyaata keessanillee nyaannu, bismillaahi rahmaan rahiim, bareedduu tiyya jettee haasawa kan kee. Assalaamu alaikum warahmatullahi, bareedaa keenya, bismillaahi rahmaan rahiim, wanni inni isin jechuu barbaade laal akkana akkana akkanatti si jaaladha, wanni si jaaladhuuf kana kanaafi laal akkatti mi'aawu laal. Maddi isaa maali? Rabbi waliif si galcha jechuudha. Kanaaf jireenya kan keenya keessatti hiriyaadhaan waliin galuu hin dandeenye. Bismillaahi, rabbii maqaa rabbiin qabu haasawni keenya. Madda hin qabu, galma galmee hin qabne jechuudha. This is real easy way ittiin si hima. Jaartii teenya walii galuu hin dandeenyu, bismillaahi rahmaan rahiim hin qabu ka. Fedhii keenya waan nafsiyyaa teenyaan murteessinuuf nafsiyyaan teenya nutti taphatti jechuu. Fedhii teenya akka rabbiin nuu murteessetti odoo murteeffannee nafsiyyaan teenya nutti hin taphattu. Fedhii rabbiitiin wanni murtaawaa hundi qaceelloo fi bareedduudhaa fi barakaa fi riskiidhaa fi gammachuu fi nagayaa fi jaalala qabdi jechuu kiyya. Akkatti mi'aawu gartee haasawni afaan Oromoo kun. Maaliif? Bismillaahi rahmaan rahiimiin waan eegaleef. Easy way. Kun abshaalummaadha. Bada'ummaadha miti. Qaroominaa. Akka malee haasofnu akka aadaa teenyatti dhaddacha keenya irraa jalqabna. Haasawa. Bismillaahi rahmaan rahiim, rabbii mootummaa rabbii keenyaatiin jalqabnee jirra waan ta'eef.